Fardeettaa addeenaate na dhiise gaasaa. Wanta nu garsiisee wallaahi. Jechi kiyya Nama hedduutu as jala ol seenuu fedha, ol naqi kaasa ibsaati. Ol nama ol naquun hin ta'u, qaama interview irra jirra. Interview booda fixanneeti ol naqanna. Egaa interview ta'e fixannee. Interview akkam? Interview jaalalaa godhu jirraa mi'aashimoo. Yoo feete waan feetes na gaafadhu, yoo hedduutti qirsi jette. Inni itti lammaffaa waa'ee toobaa keetirraa as deebine. Wallahi ibsa waan hedduu si gaafachuu hin danda'an. Lolno maaliifi? Yaa, nan beeka. Jiruu ta'e. Maaliif waan si jaaladhuuf kabajaan si qabaan. Haashimoo, na dhaggeeffadhu. Gaafii ta'e jettee itti aantu. Jiruu ta'eetitti jaalallee jaalala duraatiin qabamtee akkamitti akka dabarsite nuu himee. Takkaa jaalala duraatiin qabamtee beektaa? Fiqirii የመጀመሪያ fiqiriin sun amma fakkeenyaaf nama jaalala duraatiin qabamee maraadhee beekurraa akka shaw na gootee hunda wallahi lazima amantus amanuu baattus shaw ta'ee. Maa maraatte ilma namaatiif moo? Bas hin beeku, bakka yoo ishiin argin mataan kun ganna garagala nin boo'a, bakka waan akkas ansaniif hin bara abbaa jaalalaaf hin jee bara jaalalaaf hedduun harka kannee ture. Wallahi wallahi Hashim. Wallahi ibsaati ijoolleedha. Ati akkas waan jaalala duraatiin akkamitti dabarsite naa himi. Jaalala duraa kaniin dabarsee biyya muraasaa keessatti. Akkam taate? Wallahi wata akkan taane, nyaadheetumaan dhugaa, dalagaaniin deemaa, isis niin gargaara, mana kiraatis niin baasaa, hedduu amata 6 hojii turre. Ati bakka jaalaluma duraa sanuu walumattuu galtan jechuudha. Eeka bali aadamaa mi nyaannee dhuyna. Umrii meeqa? Wallahi micoon san umriin isii amata 16, ani umriin kiyya gaafa san niin yaadadha, toora amata ati 20 fi wayi gizeen akkana yaadadhu ture immoo waan ammaatii miti. Micoon san illa arraan tanaan irraanfadhu. Okay. Ila ammatti dubrummaa meeqa fudhatte? Yaa salaam. Maalu jette si haashu. Laa, waan bareedaadha gaa. Allah, waan bareedaadha. Aruma jettee haashu akka waan. La, zamana duriin beeka gaa. Zamana ammaa kana bar cuftinuu baaldii bar dubrummaa sanuu hin jiru bar amma. Dhabame bar dubrummaan. Haya, meeqa fudhatte? Sadi. Dhugaa haqa rabbii saniin kakaaliini kiyya na beeku. Sadi. Dubrummaa sadi nyaatte jechuudha. Sadi. Ati bar biyya sadi bulchite jechuudha. Biyya namni takkaa bulchee hin beekin. Biyya. Wallahi ibsa. Wallahi. Qur'aana rabbii as fuudheetiin sii kakadha. Kani rabbi kaaliqa kiyyatti hin kijibne. Wallahi. Dubrummaa sadi fuudhe. Sadi fuute, wallaahi watallaahi. Wallahi. Ati bulchiinsa ta'uu qabdaa'u. Mee namni dubrummaa sadi fuudhe ni jira jira. Qoxorii 5 barreessa. Kana jechuun maal jechuu beektaa ati? Bulchaa naannoo sadiiti. Namni naannoon sadeen ati bulchitu sun yoomillee sin irraanfatu ni beektaa mi waan kana? Si dawwalanii warri sadeen sun. Wallahi du'aa jiruttu wal hin beeynu. Irraanfatan. Du'aa jiruttu wal hin beeynu. Eekaa ilmaan an tilifoona kiyya wayin kannaan wayin maraadhe kaniin kannuuf. Okay, ilmaan meeqa qabda? Ilmaan kiyya ka halaali moo ka haraami? Ka haraam meeqa, ka halaal meeqa? Wallahi ati gaa hedduudha. Dhalaan dubrummaa fudhatuu dandeessanii isin jaa barreessitanii isin maal jechuudha amma soofii dirree ta'e tun dubrummaa jaa. Salamiyyiin suufii dirree tana. Maraa. Dhiisa, amma interview teenya kara biraan ni jira. Kara biraan nutti hin maqin, uummanni kun ni maraate. Haaya, mee ilmaan nutti hime. Ati ilmaan kiyyarraa maal barbaadda laata? Meeqa lakkoofsanuman barbaanna malee nuti maqaa nutti hin himin, dhiisi, private dha kun. Ilmaan 13 ni ta'a. Ilmaan 13 walii gala jechuudha. Maasha Allah, wallahi laziim. Taalaan 13 keessaa saddeetiin quba qaba. Taayyoo. 5 quban qabu. Shanta maalire? Kanuma halaali kaati. Maaliif halaalii fi haraammaa adda barbaadda saati? Okay, rakkoon qabu. Duuba maaliif uummanni Oromoo kuni ati amma fakkeenyaaf ilamatti orru meeqa qottee ennaani lakkoofsanuu hin beektu. Maaliif nama 400 jettee Baaltaazaar jettee kat ooyiti teeta namaa ukkaamsan. Jabina kee kana, cimina kee kana maa ukkaamsiti Oromoon? Sumaatti ukkaamsuu barbaade? La, maal naa godha? Maaliif aniin kuni Baadazaar jechuun kun kiyyaan kuni nama qabeenya qabu, nama qabeenya isaatiin waan meeqa godhe, laakiin aniin kuni intala dhalaadhaa garteemi kabajaa waaniin godheef. Dhugaa dhalaan tuni nutis ilma dhiiraati, numaas sobe isaan kana, yoo dhugaa rabbii himne numaas sobee beektaa. Dhalaa tana numaa sobee waa'ee kana keessa naqee malee isaan nuuf hin seenan. Silaa yoo akka dhugaa Rabbii san dubbanne, dhalaan ifii jarjarteen seentu. Ilma dhiiraa kana afaan isaa kanaa summiidha yoo dhugaa Rabbii himne. Nu sobee ibidda kana keessa isaan kana nutiin naqee fi akka isaan qaama isaanii nu dura qaban goone malee, sila arraan tana intala dhalaa akkana goonee jennee ilma dhiiraa kana gubbat dubbannullee, arraan tana akka ilma dhiiraa kabajaa leenca ilma dhiiraatiin nuti akkana dubbachuullee inuma hin qabnu aslan. Hin qabnu yaa. Dhuga. Maaliif? Baanta yaa, dhuga baanta, baga dhoysite. Garuu Baaltaazaari ol akka ta'e, namni Baaltaazaari ol unkaan kabiraatu miti Oromoo keessa akka jiru uummanni Oromoo bal'aan asumaanuu beekuu danda'u qaba. Wanni kun waan kheyrii taate namni irra haasa'uu fi miti jechumaafi malee, sii galee, dhiirummatti namni Oromoorra dhiira qabus hin jiru jechuu barbaadate. Haashim namni tokko dirqumaan qab bakka naa if naa kanitu malee jee takkaa dhalaan si qabdee? Tar lama. Tar lama. Hangii na qaban. Gaafaan an biyya kanatti haarawaa, wallahi ibsa. Halkan irraa sa'aa 3. Gudeena. Wallahi hangii na qaban. Akkam godhanii? Hangii na qaban. Lilmee na diran. San booda yoo? Ganamumaan keew dhalaa jaha ququllaa, anis qullaa Rabbii kanaan dhaabbadha akka Rabbitti na uume. Wallahi. Wallahi wallahi gaafa san haaraa. Amata nin beeka, amata 21 dura. Wallahi si jaa biyya Denmark kana keessatti. Wayaa. Laakiin maallaqa naa kannan. Si qabanii moosi? Ol ka'ee deemuu hin danda'u. Guyya lamaan mana hakimaa ciise, jilbina keessa dhume, waan san na godhanii waan kana nama. Wallahi ni yaadadha. Ammallee akka taarikhatti hin qabadhee jira. Waan kana bar nan dhageessi duuba ibal. La dur nama gurraacha kana fedhan. Yaa, akka ta'e hedduu fedhan jenna nama gurraacha kana faranjii. Anis gaa gaafa san hin beekuumi, sanuu halkan irraa sa'aa 3n deemu jira biyya saniif haaraa, biyya Denmark kana keessa haaraya. Wallahi diphumaan dhage ati wauma ah je'ee makiina ajaa'ibaa takka keessa na darbu fi kana niin arka fi bishaan hin beeku, kooddaa xiqqoo takka afaaniin na qaban, guruj guruj godhe ganamumaan ka'e. Ammas xaasaan kiyya akkanuma dhaabbateetumaan waan san diranii, waan kana diranii, Allahu yaala. Wallahi mashaqqaa biyya kanaa moo alla ummatu. Wallahi ni qophaa'ne jee darraa dara, wallahi lazim. Haya sa. Dhugumaan sitti himaan. Nothing. Kijiba inuma hin beeku. Si dhukkeessan? Maal na dhukkeessan? Guyyaa 2 ol kee deemuu hin danda'u, akka ijoolleettiin akkana harkifadhaan sin jaa lafarra akka qocatti. Wayi. Rahaa gootee ni beektaa reete san keessatti? Amma fakkeenyaaf faaxee jaa faranjii jaa guutuu, laa ilaaha illa. Laakiin isaanis gaanaan kisaarsine, maallaqa naa kannan, maallaqa baatii 2 naa ga'u. Mee wallahi jee. Wallaahi lahadim maallaqa sanaan ifuma kiishattiin harkeewu. Jara san beektaa? Akkana gizeen laalee baasu maallaqa wayyaadha. Akkasumatti hin dhiifadhe. Inuma maallaqa saniin kiraatti kireeffadhee mana maal jee baqatummaatti gaafadhee, san booda Denmark keessa ama 3 jiraadhee illaa Hoolaandiin deeme ammas. Hoolaand irraa Jarman, Jarman irraa odumaan jiru bulee bulee Switzerland, odumaan achi jiru Sweden, odumaan akkas jiru ammaan tana zeeginnatii Rabbi naa kenne, alhamdulillah, Allahumma lakal hamd. Yaa wallahi. Addunyaa kanarra na dhiirti waa hedduu argartee dabartee jechuu kamaashe. Ani amma halkan ifitti gadi hin boo bara biyya faranjii tana. Atinuu faaxee akkas si godhee miti. Biyya faranjii tana mammaduutu akkasitti nama kajeelaa jedhee. Amma hin jiru wanni akkasii. Imkin takka takka ni jira, takka takka yoo ati halkan keessa yoo deemte, toora halkan irraa za'a 2 kana yoo deemte. An amma khalaas an bar jechuun afaan biyyaa afaan meeqaan beekaa, maaliin ja'a, ilmi namaa nan daffaru dhaan heera biyyaatiin beekaa, hoteela bakka meeqaan, bunnaa beetii, mana bakka meeqaan dalagaa. Wallaahi ibsaa, huccuulee kiyya gabbaasii si garsiisu, shirkaan an dalaguuf inuman deebisuuf wali qabee miikaa tokko guutuu qushaashaan geessaan kophee isaaniitiif jinni isaanii hin deebisu. Ibsaa. Inni waan bilaashimoo akkam qiyaasa keetiin. Biyya faranjiiti Haashim ifumaa fayyameef malee ogguma sanuu Haashim yoo waa jajjeen barre ofirraa dhorkuu danda'a. Ijoolleen itti babbareenanuma hayyame malee Haashim. Jarri itti babbareennan. Akkaan hayyameef. Hayi, annan beekareen hayi, faranjiin tun akkatu gowwa seetani faranjii. Dhugaa Haashim bakka itti bakka das makiinas laaleetuma jaras lallaalee beeyte, faranjiin oguu haa barbaadde handhuura tanas banaa deemtii, muxaantaa qalloo tana kaatti, Haashim kana laaleetuma gaggaba. Sila wa ibsa silaa zaahira ta'e bar rakkinan qabu bar. Akkamme? Wallahi silaa zaahira ta'e mu. Anu dhukkaayetiin deemu jiraa mijahaa miti 12 wajjin irra fazaa san na tuqanii waan saniin na tuqaniin beeku. Ammas hoddaa bishaan xiqqoo isaan naa kannan saniin wallaaleewu. Hoddaa akkam? Hoddaa bishaan xiqqoo takka. Bishaan haayilaandii xiqqashaa tokko. Bakka waan sana oloo kaasana fakkaate. Hin beekne, ganamas gizeen ka'u qaama kiyyarra isumaa diriiree dhaabbataa qaamaan deemuu hin danda'u. Waan sanii waan kanaa. Power ajaa'ibaa qabdi jechuu bar jarri. Waan namatti tolu. Teknooloojiidhaa mi'a uummanni kun waa meeqa uuma. Hai. Waan ajaa'ibaati wallaahi shim akkam uu waa maraafuu baga Rabbi si baase. Duuba akka biraa maalitti jirta Yaashimoo? Wallahi alhamdulillah ibsa. Galata Rabbiiti. Gaafii deebitee keessa fixanne moo waan na gaafatu ni qabda? Laadii ibsa siin gaafadha. Waan feete na gaafadhu Haashim. Wallaahi waan feete na gaafadhu. An siif ajajamaadha yoomillee. Maya narraa dhiisi. Waan feete na gaafadhu. Ibsa ana akka ati natti hammaatu hin fedhu. No. Rakkoo takka hin qabu wallaahi waan feete na gaafadhu. Bilbila dalagaa keessan sala amma za'a tana dalagaa maal natti bilbila. Haashim maal daleeydaa? Dalagaan tee. Kun basaasa akkana jee nama gaafata. Ati basaasa hiika akkanatti nama gaafatu. Hin deebisin, baga hin deebisin. Okay, amma jaartii ni qabda, jaartii wajji jirtaayi gaafii keessan natti dhufte. Jaartii amma takkaan qaba haaraya. Wajji jirtaayi gaafii keessan natti dhuften si dubbisaa jira. Ee, wajjiinin jira. Isiin tun jaarsa feeti silaa. Dhiira, namni kun dhiira na fakkaata jira. Maal? Dhiira jaartii fedha inni. Maal hin beekaa. Okay, Haashim. Ammas gaafii itti aantu keessan natti dhufe. Guyyatti tara meeqa fincoottaa? Aboo Rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu jiin kana haasida kana. Aboo sa Oromoo haasoo biraan qaban. Guyya tara meeqa fincaan ta'ii aboo ummata kana. Ummata Rabbi Khaaliqa sodaanne. Ni ilaala. Lakki ibsaatuu maraataadha waan akkanaa na gaafattaa please. Gaafii keessan natti argaa bara Oromoon tun Haashim dhaggeeffadhu ani. Ambar qalbii. Laala siin amana ibsa nan garsiisi. Laa Haashim. Nan garsiisi. Laa keessan natti arganii waan namni keessan na gaafate waan si gaafadha. Ajaa'iba natti taate Oromoon tun gaafii isaan nama gaafattu. Shiishe. Meelaa Rabbi kee sodaadhu. Maal jennaan tana maal deebifnaaf? Kana Rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu jiin. Rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu. Okay, gaafiin itti aantu. Takkaa jaartii wajjii yeroo bultu dhadhabdee beektaa? Yookaan mo'amtee beektaayi? Wallaahi ibsaa waan takkaan sitti hima. Namni akkanaa kuni ifii jaartii hin qabu, trainingii seeksii afaanirra nu fudhachuu fedha. Baalageedha namni akkanaa. Wallaahi sin jaa. Oromoo mana kana gubbaa shamarran hedduu jira. Ilma dhiiraa hedduu jira. Waan akkanaa isin beekadha. Amma ibsaan taphatee kofla. Laal ibsaan ni kofla. Freedom ni kofla. Laakiin waa'ee akkanaa kana dhiisaa gaarii miti. Okay. Hin deebiftu? Hin deebiftu? Maal jeetiin dee amma kana mee seeksiin haasawaa fi akka inni gaarii Dadhabdee beektaa hin beeku. Dadhabee hin beeku, takkaa dadhabee hin beeku. Nan dadhabsiisa. Nan gaggabsa malee gaggabee hin beeku. Bas akkasumatti bira kunna. Ati kam goota ogga isaan gaafii akkanaa sitti dhiyeessan warroota gaafii. Ibsa gabaabsuu ni hin danda'a bara. Yaa gabaabsi gabaabsi. Laakiin maali gaa'onni akka? Oromoon akkanuma amala ishii ni beektaa miree Haashim. Miskiin. Yaa gaafii itti aantutti dabarra. Kanas bira kutne. Gaafiin itti aantu halkanitti tara meeqa deemta? Akkam jechuun tara meeqa deemta? Eessa fa'aa deemta? Jarman fa'aa? Niizerlaandi fa'aa? Mee gaafii tana irra deebiiti barreessi biroo kiyya. Halkanitti taraa meeqa deemta? Wallaahi naaf hin galle ati. Anuu naaf hin galle. Taraa meeqa deemta? Eessa deemta? Okay, Na'iimaa Abdurrahman. Ati Musliimaayi? Alhamdulillah. Rabbi itti na uume na'am Muslima. Okay. Ani Muslimaa miti ammas Islaama. Yaa Rabbi kiyya Haashim maal jechuu? The same. Islam anis Muslima yaani tokkuma. Okay, yeah. Haashimoo dhuufuu dhuuftee beektaayi? Maal gaafin akkanaa muclaa qaali kiskisaa mi bayi kana blockiin godhaa xiqaala ateetti miti. Laalme. Mee ani malaayikaa odoon hin dhufne duniyaa tanarra nin jiraadha. Mee ummata kana laali mee Rabbii kee sodaadhu. Laala block hin godhin ibsa. Kun joking block hin godhin. Okay dha kun, block hin godhin. Laa wallahi, block hin godhin ibsaa. Akkam gaafuma mee gaafuma gaafatanii, mee gaafuma gaafatan dhabame, mee rabbii sodaatu. Kana mee maal jettaan? Haashim dhufuun dhufte. Kiyyaa malaayika am hudduun noyin hodhaadha. Akka keetittiin uraa qaba sagaraan baha. Haraam aleek. Astaghfirullah al-azim. Ay ay ay. Nasraan Gursum siif maali? Eeban. Narsaa eenyu maqaan isii? Nasraan Gursum siif maali? Maaliif Nasraa maqaa nutti barreessitan ammaan tana? Laa, Nasraan Gursum waan afukaadoo nyaattuuf, afukaadoon qunceen isaa gurraacha xiqqasho, obboleeyyummaa rabbii kan olii qabna. Ifi timaatima heddummeessiti. Okay, avokaadoo timaatima heddummeessiti. Siif maali? Maal obbolummaa rabbiiti? Intala Oromooti. Anis Oromoo, obboleeyyan rabbiiti. Obboleeyyan rabbiiti. Sii deebite jeetii yaada. Gaafin itti.